Ifa kana obboleeyyan Islaamaa, akkuma wal barree wal barsiifnetti darsii teenya darsii Buluughul Maraam keessa jirra. من الله نور وكتاب مبين. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إيه كان أبوليا إسلاما، ربي قالني هاقو كفيانو كني فيرت خير داف ولن ديبسه، الحمد لله رب العالمين. جتشا أكما والبر والبرسي فنتي درسي تين درسي بلوغ المرام من أدلة الأحكام، مقدمة تكيهمو سينا كتابتي في أكما سن أبا كتاب ألفي كيسواني جرة، أكما سن خطبة كتاب قريرتس هجرو كيسواني. الحمد لله. أتشر أكيل الحافظ ابن حجر رحمه الله درسي. طيب، كتاب الطهارة جنة إغلا تيسو لما دبرسني تيسو سدفادا بك اتدامن الرأي تفوفنا بكتين اتدامن أكجل حافظ ابن حجر رحمه الله كتاب الطهارة. كتابكنا فبلوغة دبني كتاب اتكاي كتاب الطهارة باب المياه جدي. كتاب الطهارة جتون إني جدي رحمه الله تعالى كتابني واني كتاب جدنين وان واحد إفكيسا قبون كتاب جدن واني كتاب جدمي يامميف حرفي في كلمة أكما سن جملة إفكيسة قبتو دف كتاب جدمي. حرفين إني قبو تكالما متي، أكما سن كلمة اللين دبي باي إفكيسة قبا كناف كتاب جدمه. واني حرفي أكما سن دبي أكما سن قرتي جتشوتا باي إفكيسة قبو كتاب جدمه. مالف كتاب جدمه جنان وان وانتكني كيستي أرقمو في جتش. علماء أكجرن قري نساني كتابني تعريف نساء اصطلاحاتي هو ما خط على القرطاس لإبلاغ الغير وأن ورق الرب الريف فمن متهم لفجتش سنت كتاب جرما تكهم أو ما خط لحفظه عن النسيان وأن أكهن إرام فني دفتر الرتك أبتتو دفتر رسن كتاب جرما مالف جنان وان كيستي بريفتيف جتشة. كناف علماء رحمهم الله تعالى كتابة جتشون وانت إسان اتدلقة فيما يجمع شيئا من الأبواب والفصول بابا في فصل مسائل وانفكيسا قبون كتابة جدني هيرا كان لفكايتني إردي من علماء رحمهم الله. كناف أقوم كانت الحافظ ابن حجر رحمه الله كتاب جدي أتشبودة كتاب كيسة باب المياه أقوم سن بابولي هدو تيتي أنت نودبتشو دف جرى. كناف كتابني إر قدادة بابرة كتابة قدادة إيفا كتابتي بابا إيفا بابتي. Faslii efa fasliiti masaa'ila takkii mas'ala waan jedhamu kana culamaa'in dubbatan rahimahumullah. Efa sanii kitaabu xahaara baabul miyaah jedhe, kitaaba xahaaraa dubbanna, waa'ee xahaaraa jecha. Kitaaba kana waa'ee xahaaraa dubbanna, waa'ee xahaara laalchisu, lafti xahaara tahuu, ati xahaara tahuu, uffanni kee xahaara tahuu, meeshaan kee xahaara tahuu, waan akkamtu xaahira, waan akkamtu najisa, kanneen kitaaba kana keessatti dubbatama jechu. Xahaaran huwa annadaafa, waan takka qulqullina eegutu, waan fokkatturraa qulqulleessutu xahaaraa jedhama. Shari'aan immoo akka jetteen, akka shari'aatti raf'u maa yamnacu salaata min hadathin aw najaasatin bilmaa'i jedhan. Wanni xahaaraa jedhamu waan salaata dhoorgu oofuudhaati. Wanni salaata dhoorgu maa inni? Hadatha, waan gartee wudu'a diigu ta'uu, takkii waan najasa najisaa qaama keetirratti argamu, huccuu teetirratti argamu, takkii bakka itti salaattutti argamu deemsisuti xahaaraa jedhama jechuudha. Akkana. Kanaaf kitaaba kana waa'ee kana itti dubbanna jechuuf Ibnu Hajar rahimahullahu ta'ala haasawe. Ifa saniin xahaaran akkaataa hedduu qabdi. Tokkoffaan taxhiiru الظاهر من الأحداث والأنجاس، waan mul'atu najisaa fi akkuma san waan salaata dhoorgurraa qulqulleessutu xahaaraa jedhama. Waan najisu yoo si tuqe, bakka itti salaattu yoo tuqe, waan ittiin salaattu yoo tuqe, qulqulleessuun waan kana ati dhiiqee sirreessuun, akkuma san yoo wudu'a diide wanda'achuun kee xahaaraa jedhama. Tokkoffaan kana. Lammanni taxhiiru aljawaarix min aljaraa'imi wal aasaam, qaama kee dilirra qulqulleessuun, shirkii, kufrii, riyaa'a, waan kanneen fakkaaturrallee qulqulleessuun barbaachisaadha, xahaaraa jedhama. Akkuma san sadaffaan taxhiiru alqalbi min alakhlaaqi almadmuumati warradha'ili almamquuta, onneete haala fofokkatarraa if qulqulleessulleen xahaaraa jedhama, laakiin xahaaratul qalbi jedhama malee. Afraffaan taxhiiru assir ammaa siwa Allahi subhaana, onneete qulqulleessuu Rabbi malee waan biraa abdachurraa, Rabbi malee waan biraa kajeelurraa qulqulleessuu jechuu. Kanaafuu kun hundi xahaaraa jedhama. Xahaaraan afran kana of keessaa qaba. Tokkoffaan akkuma jenne qaama kee waan najaasa fi kanarraa dhiquun xahaaraa jedhama takka. Lammanni qaama kee dilirraa fageessuun, dilirraa fagaatuun, shirkii, kufrii, riyaa, sumaaf kanneen irraa fagaatulleen xahaaraa jedhama. Akkuma san sadaffaan onnee tee haala gaarii fiddee fi hamturraa qulqulleessuun xahaaraa jedhama. Ka kitaaba kana keessa jiru osoo hundi jiruu, abbaan kitaabaa fakkiidhaaf ahkaamni asitti irratti xiyyeeffame ka duraa sani, ka duraa taxhiiru الظاهر من الأحداث والأنجاس. akkana. Eefasanii xahaaran haala lama. Tokkoffaan طهارة عن الحدث، waan akkuma jennetti waan salaata si dhoorgurraa qulqullaahutu xahaaraa jedhama tun. Kalammataa طهارة عن الخبث. Shirkii waan osoo xahaaraa qaamallee qabaatte, uffata xahaaraa, bakka xahaarallee osoo dhaabbatte ibaadaa sirraa hin qeebalamnetu jira. Najisa gartee ibaadaa sirraa qeebaluu dhoorgitu sanirrallee of xahaarsuun barbaachisaa jechuudha. Sun shirkii fi kufrirra. Inna Allaha yuhibbu at-tawwaabiin wa yuhibbu al-mutatahhiriin, akkuma wa thiyaabaka faxahhir jechuu biratti ulamaa'iin haasayanitti ibaadaa ka jechuus dubbatanii jiran. Haala kana akkasan kitaabu xahaara jechuun haala kana if keessaa qaba. Eefasanii irra hedduun kutuba fiqhii keessatti wanni ulamaa'iin eegalaniin kitaabu xahaaran eegalan. Maaliif akkasi jennaan, akka jedhe Ibn Usaymiin rahimahullahu ta'ala, haala lama ta'uun ni mala. Tokkoffaan, anna xahaarata takhliyatun min al-adha, xahaaran qulqullaa'uudha waan takkarraa, najisa irraa qulqullaa'uu waan taateef jecha xahaaraadhaan eegalan. Namni dura if qulqulleesset waan achi boodaatti dabra. Kanaaf xahaaraadhaan eegalanii tokko jedhe. Lammanni, anna xahaara miftaahu salaa, xahaaran tun bantuu salaatan banatani. Bantuun yoo salaanni yoo isin hin jiraatin salaanni hin sirrii hin ta'u jecha. Kanaaf wassalaatu aakadu arkaan islaam ba'da shahaadatain. Kanaaf culamaa'in fuqahaa'a rahimahumullahu ta'ala kitaaba xahaaratiin eegalan kitaaba isaanii irra hedduu jechuu kana dubbate rahimahullahu ta'ala. Akkuma jennetti, xahaaran takuunu min al-a'yaan, waan najisaatirra bakka ta'uu, uffata kee ta'uu, qaama kee ta'uu, akkuma Rabbiin dubbate wa thiyaabaka faxahhir jedhetti. Akkuma san ammas fiihi rijaalun yuhibbuuna an yataxahharuu jedhetti. Akkuma san dalagaa fofokkatturrallee qulqullaahutti xaharaani jedhamti jennireef, akkuma Rabbiin keenya dubbate innamaa yuriidu Allahu liyuxahhirakum jedhe. Akkuma san waan kana malee jiranis jecha. Efa sani efa kitaaba waan innuu galee, akkuma san xahaaralleen waanin ishii nuu galee, baabul miyaah jedhe abbaan kitaabaa rahimahullahu ta'ala. Baabul miyaah jechuun efa kitaaba kana keessa kitaabni akka manaati. Mana keessa takki immoo akka mooraa jecha. Kitaabni akka moorati. Mooraa tana keessa manatu jira. Manni kun hulaa qaba. Mana keessas kuta kutaa jira. Kutaaleen hundi hulaa qabdi jecha. Kanaaf jecha kitaaba jechuun keenya fakkiin isaa akka moorati. Mooraa tana keessa waa baay'eetu jira. Baay'ee sanirraa takka yoo fudhanne sun maali? Baabul miyaa. Ta itti aantu hoo yoo jenne, insha Allah itti nu dhufti ta itti aantu. Kitaabu xahaara baabul miyaa jedhan. Efasi hoo Xaafiz Ibnu Hajar rahimahullahu ta'ala efa hadiisa 15 fideeti baabul aaniyaa jedha. Ammas hulaaletti seene jechuu. Achi booda kitaabni kun mooraa efa jenne, mooraa san keessa mana heddu jira, hulaa qaba. Hulaa sanirraa tokkoffaan ardhe wanni itti aansee fide baabul miyaa, hulaa waa'ee bishaanii dubbattu, bishaan akkam wada'atuun takkii ittiin qulqulleeffachuun taya, ka akkamiin qulqulleeffachuun hin taane jechuurraa haasa'uu deema rahimahullahu ta'ala. Baaba wanni jedhan waan takkatti hin seenani, waan takkatti hin seenaniin. Baaba jedhama. Almadkhalu ila ashay, wanni baaba jedhamu. Huwa maa yudkhilu aw maa yadkhulu minhu ila almaqsuud, hulaa takkaan ol seentee bakka haajaa teetiitiif deemta jechuu, kanaan hulaa jedhame. Asliin akkuma san kitaaba xahaaraa eefa dhufne, hulaan ol seennee waa'ee bishaanii kitaaba xahaaraa tana eegallummaa inni waa'ee bishaaniitiin eegalla jechuudha. Akkana. Akkuma san baabni lugaa Arabaa keessatti waan takkalleen waan gartee wal fakkaatu takkaan hulaa takka ni jedhaniin. Fakkiidhaaf, ilmiin hulaa baay'ee qabdi. Ilmiin hulaa baay'ee qabdi. Hulaa nahwii, hulaa sarfii, mantiqa, balaagaa, akkuma san kana dura aqiidaa, hadiisa, mustalaha, kunneen hulaalee ilmiiti akka jennuuti jechuudha. Kanaafuu sinfii takkaan hulaa takkii, balbala takkii, karra jechuun ni taha jecha. Istilaahatti akki jedhan ulamaa'iin, baaba jechuun ismun lijumlatin mutanaasiba min alilmi tahtahu fusuulun wa masaa'il. Wanni baaba jedhamu ilmii wal fakkaattu takka ta akka tokkorra jirtu, hulaa san jala immoo faslii hedduu ka qabdu jechuu, gaalibatti faslii keessa masaa'illi ta jirtu jechuu, waan akkanaatiin baaba jedhama jedhan ulamaa'in rahimahumullahu ta'ala. Efa sani efa baabni nuu galee, baabul miyaah, waa'ee bishaanii dubbanna jedhe rahimahullahu ta'ala. Bishaan insha Allah akkuma nurra dhufutti warri gariin haala lamatti qoodanii bishaan xaahiraa fi najisaati jedhani, warri gariin sadihitti warri qoodanis ni jirani: xaahira mutahhira, xaahir gayra mutahhir wa najis jedhan. Xaahira mutahhir, xaahirun gayru mutahhir wa najis, sadeen kanatti adda baasani. Laakiin Sheekul Islaam Taymiyaa rahimahullahu ta'ala bishaan lamuma lameen, imma xaahirun wa imma najis, akkana. Naam. Haala kana ifa sani kitaabni ifa nuu galee, akkuma san baabis ifa nuu galte, bishaanis ifa nuu galee. Xaafid Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala daliila fidee, takkii immoo hadiisni inni tokkoffaadhaaf eegaleen akki jedhe: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: في البحر هو الطهور ماؤه الحل ميتته. أخرجه الأربعة وابن أبي شيبة واللفظ له، وصححه ابن خزيمة والترمذي. نعم، akkana jedhe رحمه الله: عن أبي هريرة رضي الله عنه، أبي هريرة الرادي ما ربي الراها جالته، قال، نجد أبو هريرة، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii jedhe: في البحر، waa'ee bishaan bahar keessatti, waa'ee bishaan bahar laalchisee akki jedhe: هو، bishaan bahar kun، الطهور ماؤه، bishaan isallee qulqulliidha, ittilleen dhiqatu, ittilleen salaatu, isillee qulqulli, ittilleen qulqulleeffatuu ni ta'a jechuudha. Waa san qofaa miti, الحل ميتته، wanti isa keessa du'elleen halaala jedhe. أخرجه الأربعة. Hadiisa kana warra afurti baase. Gaafin darsii har'aa keessa warri afran Xaafid ibnu Hajar idaa qaala akhrajahu al-arba'a man hum akkana. Wabnu Abii Shayba ammas afran kana malellee hadiisa kana Ibnu Abii Shaybatu baase. Wallafdu lahu lafziin tabni Abii Shaybati. وصححه ابن خزيمة حديث كان ابن خزيمة صحيح جدين والترمذي حديث كان ترمذي اللين صحيح جدين جتشا. فهيكون حديثا نوغلي أبي هريرة مكان إسا hedduu wal dhaban jennee maqaa isaatiif ka abbaa isaa keessattis irra hedduun ulamaa'a warra silaa keessattuu boodaatiin wanni inni beekameen Abdurrahmaan ibnu Sakhriiti. Akkana. Kanaaf irra maqaan beekamaadha kana jedhan. Akkuma san Abu Hurayran warri gariin akka Umayr ibnu Aamiris warri jedhan ni jirani. Garuu haa ta'u maqaan isaa Abdurrahmaan ibnu Sakhriiti. Gosti isaa Daws biyya Yamani. Biyya Yaman irratti dhufe jecha radiyallahu anhu wa ardaah. Gaafni Rasuulatti inni eda'amelleen Rasuula waliin waggaa 4 akkana ture. Achi booda Rasuulli alayhi salaatu wassalaam du'e. Naam. Haala kana. Kanaafuu sadarkaan isaatis seenaan isallee baay'eedha. Warra ibaadaa keessattis akkaan beekame, ilmii keessattis warra akkaan beekame. Sanirraa ilmii barachuurraa akka jedhe radiyallahu anhu kuntu ulaazimu nabiyya sallallahu alayhi wasallam ala mil'i baxni garuma kiyya qofaaf yaada hogguu waan xiqqo narraa qabbaneessu hogguu argadde rasuularraa achi hin baane jedhe. Ammas hafadtu min rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam wi'aa'ayn qanqalloo lamatti waan silaa madaalamee gahu haffale rasuularraa jedhe radiyallahu anhu. Ammas haadha isaa rasuulatti dhufee kadhatee yaa rasuulallah mee akka malee jaaladhaa har'a immoo waan hamtuu sitti rarraatu na dhageessiftee jennaan rasuulli alayhi salaatu wassalaam kadhatee fi akkasitti islaamoyte. Efesanii ammas rasuula dhufee yaa ergamaa rabbii du'aa'ii naa godhi anaa fi haadha tiyyallee akka muslima na jaalachiisee anis muslima nama tahe jaaladhu jedhee rasuulli du'aa'ii tana godheef. Achirraa ulamaa'iin akki jedhan laa yubghidu abaa hurayrata radiyallahu anhu illaa raafidiyyun jedhan. Akkuma san min almuksiriina عن النبي صلى الله عليه وسلم ور رسول الرا حديث هدو فده كما قل ور فد الراهي رضي الله عنه كما شنيفي غرا لبه وهي لكاينيف. Akkuma san ilmaanis baay'ee qaba radiyallahu anhu warra taabi'aan akkuma san gariin ka sahaabummaa rasuula dhaqqabees isaan keessa ni jira ilmaan isaa keessa. Darsii arba'iinaa keessatti nurra dabre alhamdulillahi rabbil aalamiin. Efa seenaa Abu Hureyraa gaggabaabsinee egaa waan kitaabni dheeraa ta'eef jecha gaggabaabsinee bira dabarra hundaayyuu insha Allahu ta'ala. Achirra fil bahri huwa tahuuru maa'uhu alhillu maytatuh jechuun hadiisa kana. Xaafid Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala Talkhiis Alhabiir kitaaba jedhamu keessatti sahaabaa heddurra wali qabe sanirraa Jaabir ibn Abdillah nama jedhamu, akkuma san Ibn Abbaas, akkuma san warra hedduudha. Kanaafuu hadiisni qissaa qaballee jedhanii, nuti garuu haa ta'u waan kitaabni dheeraa ta'eef jecha gaggabaabsineetumaan keessa baana, insha Allah Rabbiin nu haa gargaaru. Achirra hadiisni hukmiin isaa, hukmiin waan bishaan keessa jiru ka keessatti du'e halaala. Waan ala jiraatu bishaan keessatti dhaqee yoo du'e haraama. Yoo hin dhaqqabin jechuu, waan bishaan keessa galu bishaan keessatti, bahriin keessatti yoo du'e halaala. Wanni ala galtu bishaan bahrii keessatti dhayxee yoo duute haraama. Maaliif jennaan, alxillu meeytatu, du'aan bahrii jecha kun du'aa bahritii miti, dhaqee keessat du'e malee jecha. Haala kana achirra masalaan hedduu keessa baane, amma durallee amma dura keessa baane. Haa ta'u, masalaa hedduuf keessaa qaba hadiifni. Wanti nuti qaraanu immoo akkuma gaggabaabatti, insha Allah. Achirra akhrajahu al-arba'a jechuun muallifni rahimahullahu ta'ala afran waan itti fedhe nuu hime jira. Tokkoffaan Abu Daawudi, maqaan isaa Suleymaan ibn al-Ash'ath ibn Bashiir ibn Shaddaad, Abu Daawud As-Sijistaani Al-Haafiz rahimahullahu ta'ala. Seenaan isaatis baay'eedha, gabaabsinee bira dabarra. Akkuma san sadaffa lammaffaan At-Tirmidhi, maqaan isaa Muhammad ibn Isa ibn Sura ibn Musa ibn Dhahhaak, Abu Isa At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, حافظ كذلك إمام. Aakhira umrii isaatti ija dadhabe jecha ulamaa'in dubbatan rahimahumullah. Akkuma san sadaffaan jara afranirra Annasaa'i, maqaan isaa Ahmad ibnu Shu'ayb ibnu Ali binu Bahar, Abu Abdirrahmaan jedhama, Nasaa'idha rahimahullahu. Annasaa'i rahimahullahu ta'ala imaamun min a'immati almuslimiin, xaafidun wa mutqin jedhan. Akkaan subhaanallah kennaa Rabbiin kenneef irraahi. Akkuma san afraffaan jara Ibnu Maaja, afur hogguu jenne jara kana. Ibnu Maaja maqaan isaa Muhammad ibnu Yaziid ibnu Abdillah ibnu Maaja Alqizwiini, yucraf bibni Maaja, Abu Abdillah rahimahumullahu jamii'an. Achirra Ibnu Abi Shayba jedhe, maqaan isaa Abu Bakr Abdillah ibni Muhammad ibn Abi Shayba, saahiba Al-Musnad qaba. Akkuma san Musannaf ibn Abi Shayba jedhamee beekamaadha. Akkuma san min mashaayikhi Al-Bukhari wa Muslim wa Abi Daawuda wa Ibn Maajah, warra sheekolee Bukhaariitii fi Muslimii fi jarreen kanaati. Al-Zahabiin akki jedhe rahimahullah, Ibn Abi Shayba irraa haasaye: Al-Haafidu Al-Adiim Adiim An-Nadiir As-Sabtu An-Nihriir jedhe rahimahullah. Akkaan haafiza, yeroo isaatti nama isa fakkaatu hin jiru jechuu rahimahullahu ta'ala. Achirra wasahahahu Ibnu Khuzayma. Ibnu Khuzayma maqaan isaa Abu Bakr Muhammad ibnu Ishaaq, maqaan isaa Muhammad ibnu Ishaaq ibnu Khuzayma Annaysaburi, Abu Bakri kunyaan isaa, أحد الأكابر الذين جمعوا بين الفقه ومعرفة صنعة الحديث رحمه الله تعالى. ور علمي حديثتي في فقه لربين كني في. Tana hunda wali qabaterraahi jecha innis. Haala kanaan hadiisa tokkoffa'aa kitaabu xahaara dheefa waa'ee isaa dubbannee, waa'ee baabaa dubbannee, waa'ee bishaanii almiyaah dubbanne, seenaa anta Abi Hureyraa gabaabsinee keessa baane. Hadiisa hiikkoon isaa efa nuu gale, tarjamaan jara afraniiti fi akkuma san Ibn Abi Shayba fi Ibn Khuzeymaa nuu gale. Masaa'illi fiqhiidhaa ka hadiisa kanatti rarra'u heddu, laakiin gaggabaabsinee waan kitaabni dheeraa ta'eef keessa baana jenne. Insha Allah Rabbiin nu haa gargaaru, asumatti dhaabna. Allahumma ahdinaa wahdi bina wa aslihna wa aslih bina alcibaada walbilaad. Yaa Rabbi nu tolchi, nuu tolchi. Yaa Rabbi nu tolchi, nuu tolchi, nuun tolchi. Yaa Rabbi nu qajeelchi, nuu qajeelchi, nuun qajeelchi. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.